ቀኑም ይኸው ደረሰ ውስጤ ለሰለሰ አይኔም አለቀሰ ሲናፈቅ የቆየው መንዞፍ ዘኢባዳ ረመዳን መጣልን ታላቁ እንግዳ ምህረትን ፈልገን አፎን ተባብለን መርሐበን ረመዳን ንኡፍቴዋን ጉዳን ኦልሙሴኒ ዲዳ ብለን እንቀበለው ታላቁን እንግዳ ረመዳን ፍቅር ነው ጃለላቲ ኦቡላ ኦቡሌቲ እህቴ ያ ኡክቲ ጌት ሬዲ ያ አኪ ኦፍ ቆጴሲ ለኪ በቃን መጃጃል ጊዜም ቶሎ ያረጃል ወንድሜ ቂም ለማን ይበጃል አፎን አኪ ኮጃል ጀስት ፎርጊቭ ሚ ብሮ ጸብ አይሆንም ለኑሩ ሳላውቅ ነው ድሮ ይበቃል ዘንድሮ ዞረን ወደ ቂብላ እንበል ያ አላህ ኢኒ ዘለምቱ ነፍሲ ያ ረቢ ፈግፍርሊ ማረኝ ኦፍቲ ነቀቢ ጊዜው ግን አሁን ነው በዚህ በረመዳን ወደ አላህ ማልቀስ ከእሳት ስር ለመዳን የአላህ ስጦታ ደርሷል ከኛ ጓዳ አህለን ያ ረመዳን ታላቁ እንግዳ አንዳንድ ሰዎች አሉ ባንተ ህይወት ውስጥ ይመጣሉ ባንተ ህይወት ውስጥ ይመላለሳሉ ካንተ የሚፈልጉት ግን ጥቅም ብቻ ነው ላንተ ግድ የላቸውም አይወዱህም ውስጣቸው ቦታ የለውም ላንተ ይሄ ምንም አይነት ኢንቲሚሲ የላቸውም ካንተ ጋራ ሪሌሽንሺፑ የተገነባው ጥቅም ላይ ብቻ ነው አንተ የሌለህ ጊዜ አይፈልጉህም አንተ ችግር ላይ የወደቀ ጊዜ ዞር ብለው አያዩህም አንተ ግን እነሱ መጥቀም የምትችልበት ነገር ካለ አይናቸውን በጨው አጥበው ይመጣሉ Okay, Mubarak ofan dande ajate akka oromo Mubarak ani Mubarak dande Mubarak wani fete jani lolan kabeti wani fete jani san warahana ngenya bali na ngenya Mubarak ani na Mubarak dande chunisa yo wani fete jes Mubarak kabaja dola kaba kodi aru wa utoli kamna nan hali ko ma na tafsir na vera je gaba sa kam dai je chun dan do na tsin ka wa ke fata la han zaman to ko ngori yo sira lembe dir ka mali jete nanji yo na ma ke e bolu ma kan go le bolu namni nama jala to e bolu ma kan go le mali kan tane unin je nama ho batu jira nama ho bande jira sigare yo amma wal wannan nabun tunufte malna jambo dala ani alayyi wan khasate wan rabgete birati wani gode ramare gode rati kana gode ja dubbi nama dua walloyi aka dubbi nama dua walloyi tumpa ammo wan kana yom gode ebol hot mali wan kana gode je yoni khane ko badute bakakanati wani gudor si gudor budana sigale nuti akoromo gudura da baneti ni fehan sigale ga wala ga be ga fajima be ga mare be ga wani nundi be bakata kana nin khaymana bani wo je ni mana basi su do jira te mubarak khaymana bani namni je mana basi su do nasra khaymana bani je namni mana basi su do wali malik wajila banati mi kha khanani mi kanati ngo sera ujigate wali kam khe namni njala de mboni akawanti tuntan taumata khanati mi kha namni najala de mbona malaika mi namana najala de nama khana bakka khanne nama khana habajun dirkam arayo kutan to ko bela we kutan to ke samira abachula khaysan tatu gubban tatu humnan tatu yaron tatu yaro khanne ke namni dirki ngo sudando isan amma dura osona gargara juruni be tani mana to ko dagetin abo manon ra chawa miran godin assalamu alaikum ko manje bobo rasul nanjan us mene maras program de jiran ra bashiri de nanja hakas nanje khiya be abdati jila abda choda musanifi jila ani jila kab jila yo kab ammo an nim barada wana nabada nim barada namati barada fad barada no baratumma sigare baratumma nare tikka khad
baradum. yaa yoo nama baadaa'e namni waan badduutu dhufa harabalaan deemuu dandeenya hin barbaachisu isin hojjedhe isinitti hin fakkaatina dirqii laagaan haanitiin hojjedhe malee wallahi takkanaati tanaafiin namaan danda'u maqaa dhawadhee ogaan inni bira dhufetti dubbachuu danda'a si galee ijoollee teenya immoo ta'an akka ajaa'ibatiin keessaan itti haasa'uu danda'a walii galee nuti yaa akkuma namaa isaan isin dura dubbadhu fanatiin yoo namni na arge yoo na agartan nama gartee asiin mana kiyya wallollee asiin agarratti waliin dhaabbannu fa'aa jira yoo agartan wanta namni arkee jira asiin mana kiyya keessaa buloo kodeetti achitti hoggaa inni akka qabu arkeen achitti dhaqee akkasa isaa waliin dhaabban wallollee kiyyaa fi kaisaa qabu fa'aa Amma amma ergaa akka waliigalaa ibsate gara mubaarakee jirta borullee ergaa akka oromootti baaradaa sasirraa boru akka waliigalaatti yoo waan amma dubbatte edaruu fi boruutti wajjin argin deebitee akka oromootti akka dubbattu asumaasitti dhaamaa kana booda dubbatu hin jiru akkas oromoo raati mataa qabdu wanti ati sodaatu hin jirtu nama keessatti garattee dhugaarra dhaabbattee waan abaluu akkana jettee keessaa baastee akka dubbatu sirraa dhiifama wajjin kana booda laal namootan amma sila maaliif isin maqaa dhooyinaa jettan kana gaafa hebalu maqaa dhawajee usii jaanan callee as jedha mubaaraka maqaalee os wanni siin ga'e tanti arge asirraa bahee jaanan haasawaa biraan barbaada deem mana kana mubaarak bahees keessa beeku halas si galee tiini haadhatii habajamtuu fi jaalatamtuu arraban taane si galee waan saniif jecha balaa meeqaatu buutaanii gartan nama na arrabse dhiifama godhuun hin danda'a nama ummati yaa nan beeku garuu dhiifama godhu tana barbaada ummati yaa naaf qaaliidha akkasumatti ummaa namaatis naaf qaaliidha walii galee takkanaati aliyyimee dubbadhu maal jettamee ati geema kee kanarratti maaltu sirri dhaggeeyama maal yaada dhaggeeyyaani taalii miyooti kan Ustaziyya, ana mankara hin beeku. Naafis jalqaba. ayyee Ni dhaga'ee Ustaz. tole geema kana aliyyi ati wanni ati taphachuu deemtuu fi boonaaf immoo maaliif taphachuu deemtame moo hagam takka akka oromoo bira jaalatamtuu fi akka oromoon si cinaa jirtu laaluu Ni baatee Ustaz. bayi deebi waan dubbachuu fedhe haasoo garee buusan keessatti mubaara qotuu danda'a jechuun keessanii waan gaariidha jettee maaliif beektaa namni aliyyi isaa bitaba akka qabu hin beekne jira kan dhageen jira nama dhagee haaraa nama calji'ee dhabu waan haasaa jiru nama quba qaba walaa mubaara ta'u walaa tokko hundinuu warri geemii taphatu warri taphachisu guutuun aliyyi isaa akka dhala qabu namni beeka tu walitti himuun barbaachisu yoo dadhabuu fedhanis yoo ija tana dhaabbachuu fedhanis himana namaatiin alatu dhaabbachuu ni dandeenya keessaan qabama malee dhaba malee bira dhaabbachuu barbaanne malee nama bira dhaabbachuu barbaanne dirqita mootu nama bira dhaabbatu jettee itti himuun hin barbaachisu dhageessee hin barbaachisu maaliif ati amma mubaarak waan jaalatu waan ta'eef fi mubaarak siin dandeessee ifatti mubaarak itti himte malee mubaarakis akka inni taphachuu deemu quba qaban ni beeka nama quba qaban si galteema kanaafuu tuni akkuma jirtutti taatee aliyyiinis ni mooyaa dhageesseema innis hin mooyamu ammoo warri viidiyoo aliyyii kana waraabee galalakkisuudhaaf isaanii eegumaa galata dhabu malee aliyyiin ammas immoo waraabaa deebi'ee jira
galata imaaf galata daban ni si waraabin namni gala amma booda viidiyoo ani waraabu halle jahaada ko viidiyoo tana booda waa takka waan gootu qabdu galata malee kota mushee godha namni kadhachuun tuni galata hin qabdu silaa galata qabaate amma dura ka viidiyoo osoo namni tokko yaadachiisin akka dhagahee bira dhaabbanne gubbaa kudha ilma oromooti walli isaa keenya ja'anii silaa gartee ani jihayaa taatee osoo ati as baatee mana hindu mana badanii duratti yoo fedhii keessa qabaatan ishee godhanii irra waraabuu qaban ture. Kana booda waraaban dhiisan galanni hin jiru haa galatooman tanuma bibbiif jala kutee. Aye, bisa bagana Abu Asma dukret mana aku jera. Bagana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jera Abu Asma ke kami jera. Naga faya. Tumpah dulu yang ada is. Mana jera awak kamu. Lagi tinggal kawan ilmuita. Dunia tu beta tagartena mo anda lagi ni tu makan tu tanah mo anda lagi ni tahan jadi beta namni wada lagi ngerti perkarabati kawan dia ini ngerti kami perkara kacau di mana dia nana namuni social media hanya televisi negara mau ni sendiri mau sendiri amo namni tagartee gaafa hawaasaaf dhimamee hawaasaaf gartee nama hawaasaaf hojjete nama hawaasaaf dalage kaan gartee geema qabaa gaama namni hundinuu arku jira obboleettiin biyya dubbatee jirti namuu gartee Lala dubbii sana siifaa tolchu geema qaba jechuun gargaarsa jechuudha kadhagaati. noo akka gargaaru yaa geema namuu haa geema taphatamu kam social media lagi bukan undang undang ko baka wakan video ron daga jani garti kala ti mo khara cho simbar bajis boleh se garti arale boleh ge khara ni wa tara woni ni garti irra chamani garti won hanguma wala ge kama tele do basan ti garti gari ma garti kam ti tay garti ko na wala te ko na garti te garti ta ujra ha to وأنا توتا كوهدوها بوان كامل رجعتي حمد كاتو رجعتي حمد أولي كبتي وأنا جيت رجعتي متى أولي كبتي ولي ديم تبوا قدورا كم سيسا تنافو أرولي برولي علي جوان دنيم برجرا علي سيرو وان تجيم خانة نموها نموت تناهبيه أمو تراك رجعتي خانة ولي برباجتا تكهنجر تونجا نملي كمتشو سيمبر نمبيو نملي نخمنو تنافو يعني خير يوم دون برتين في وجهنا تاني كان كل دورة تفوق بيجن يعني يا هذا كبايتو. Stefan tanya bagaimana gaya Stefan kama. Bagaimana gaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umat kalian ini saya ada beredar. Saya saja lihat semua mana tanya rasa oke saniku. Game jechuun jalqaba dubbiin jalqaba jamar badde dubbiin jalqaba badde dhuma toltu jedhanii jalqaba geemni kun kan asirratti dhufee Oromoo fi Amaaraa dhufe mitiire. Yaa akkasitti dhufe. Yoo bakka Oromoo fi Amaaraa jedhames karaa Oromummaatiinis Oromoodhaaf eenyutu waa godhe si galee namni kun Oromoodhaaf maal godhe maal ta'e namni sun eenyu sinii gale jennee bakka kanarratti yoo ilaalle sabboonummaanis Oromummaanis hangafni keenya Aliidha asirraa jechuudha eenyu walitti iyyuu sinii gale itti aansuun immoo nama kana yeroo inni geemii taphatu waa keessatti ilaalamuu gaarii tokko namni sun nama akkamiiti lama namni sun eessa jiraata jireenyi isaa kun akkamii Sigale, sadaffaa akkuma jennu geemni kun akkuma gargaarsaati. Gargaarsa of keessaa illee qaba. Erga giiftiin kun amma giiftii kana namni kennu yeroo baay'ee eenyuun akka ta'e hundi keenya yoo hin beekne. Karaa
oromummaattis yoo deemne ganda kamirraa giiftarri baay'ata yoo jennes narralee waan laalina ani irraa naasoo uffadhee naasoo dhuguma nima jechuudha. Ganduma Oromoodhuma keessaa yoo eenyutu giiftara guddaadha yoo jennellee hin beekna. Eenyutu immoo giiftii guddaa kenna asirratti eenyutu maallaqa ofii hin qabanne eenyutu Oromoo sappoortii godhaanii hinuma beekna. Kanaafuu wanta isin jechuu barbaadu Aliyyiin amma fakkeenyaaf namni sun yoo geema kana namni lama gidduu lolii wayii yoo ka'e dhukaasni guddaan yoo gara kanaa ka'e dhukaasni gara kanaallee itti cima. Sinigale waan sila fudhatanii dhuftan yoo namni sun sila gadi jedhaa ta'e mucaan sun yoo giiftara hin qabaanne innoo mo'atamaan jiru jettaniillee waan isaaf miyyattan duubatti hin deeffatina. Yoo afaan keessanii gale fakkeenyaaf ani fati yoo jalqabataa jiraananii Hamzaatu jalqabataa jiraanne anarra Hamzaatu giiftara qaba. Anarra Hamzaatu mo'ata. Dibbatti waan beeku anaaf Hamzaa walitti yoo fudhanne jechuudha. Kan jara kanaan isaa. Stiifan giiftara hin qabdu giiftarri Stiifan gadi jedhaadha. Leenci lama leenci sadii fiigaa jettanii Hamzaadhaaf kennuu hin dhiifamu. Tarii wanta isinitti himuu barbaade asirratti namni Aliyyii wajjin qabatu sun giiftara dhabuu danda'a yookiin immoo qabaachuu danda'a. Isinii galee yoo namni sun giiftarri isaa baay'ee ta'e Oromoo asii deemna keessa galtee hin kenneetiif. Yoo giiftarri isaa gadi jedhaa ta'e wanti achi dhiibamaa jiru sun gadi jedhaa ta'e namni waan qabatee jiru duubatti deeffata. Wanti isin beekuu qabdan Oromoo kiyyaas irratti mucaa kana giiftii qofaaf obboleessa keessan kana Aliyyi isaa giiftii qofaaf qabachiisuu osoo hin taane sappoortii illee godha. Namni kun nama akkamiiti? Namni kun bakka inni jiraatu kun jireenyi isaa kun akkami? Maaltu isa barbaachisa? Akka Hamzaan jedhanitti to'amma kaanii Aliyyi sappoortii goona jennee wallaahi billaahi kutaan Oromoo kutaan tokkitti Aliyyi garaagaranarra akka isaan jedhan makiinaarra xayyaaratti bituu hin dandeessi. Kun immoo erga geemaan dhufe silalli xeena qadaadi jetti barariin. Barariin tokko yoo koo keessa buute keessaa fuutus hojjoo sitti cabeeraa beeka. Maqaadhaaf taphachiisuu osoo hin taane sirriitti waan qabdaniin sappoortii godhaani. Geemarraan muuxannoo hin qabu. Wanta muuxannoo irraa qabu hin jiru. Garuu wanti natti dhaga'amu tokko kana waan natti dhaga'ame kanas ni ibsu. Isinii galee dubbii koo si galee fakkaata Hamza. Sirriitti naaf dubbadhu. Tarii namni sun giiftii qabaachuu dhabaa. Giiftara dhabuu hin danda'a. Leenci lama leenci sadii leenci afur isa gahaa jettanii mooteera jettanii quxurii qofa osoo hin laalle sappoortii godhaanii nama kana. Hin barbaachisa. Nama kana maallaqni illee hin barbaachisa. Dhugaa walitti moote. Bakka inni jirullee hin argitan. Namni kun sabiyyii ta'ee dhoqqeenaa qaatti kanatti muuziqaa isaa dhaggeeffataa ture. Namni tokko muuziqaa sirbi malee muuziqaan sun ergaa maalii of keessaa qaba. Jaalalleetii jammarreera. Qabsoon irraa dhageenyeera. Sinii galee muuziqaa jaalalaas nu sirbeera muuziqaa qabsoos nu sirbeera. Karaa islaamummaatiin illee sagalee ta'e yeroo baay'ee lafa jechuudha. Asirratti illee bakka kakaasaatti illee sa'aatii 24 uummataaf sagalee ta'aa jiru. Namni kun immoo waan hin taane akkuma hin taane xafxafitti goone jara sana birattoo kabajaa akkamii qaba namni kun. Kanaafuu kana isin jechuu barbaada galatooma. Bisa hanya di fama. Rakko isheen dura seenee waagaa gidduu barattee waan jechuun muuziqaa fixeeyyuu anis soomatti qorata kan jedhu gabaabseeti. Dhugamatti kaageen kun nama akka durii miti baay'atee illee nama waliifatee warroonni sila tiktookii kanarra beekamu illee kam dhaadhessinee kam dhiif namaaf irraa lasheedhaan fakkaata. Haa ta'u ka'alii kana maaltu dubbachuu barbaachisee jettanii akkuma siif waan baay'ee kaastee mucaan kun biyya bakkaa keessa jira.
nama karameen dhufee gargaara si galee gaafa inni kophee na qabaa jedhee gungaarii miti gargaaruu barbaachisaa geema kana mo'achiisuu barbaachisaa gama lachiinuu isa gargaarsa geema yoo taphatee nama kenna nama beekamaa gammaduu qaba mataa qabachuu qaba oromoo mataa qabuu qaba gama kaanii namoo akkuma siifaawwan baay'ee kaastee isaafis gargaarsa wal yaadachiisuu barbaachisaa si galee waan tokko amma oromoo nama wal godhatee geema booda mari'atanii gama waa'imanii sun faayidaan qabu dura mari'atanii dura wal yaadachiisanii nama hin dhageenyes nama yookiin namoo waa'ee geemaa kanatti akkasuma wanni hin qabnes gurra naqanii oromoo yoo dhagaye oromoon bal'aadha guyyaa dhiisan baay'atee yoo dhufe amma xiqqoo yoo kenne namni kun soddomii afurtamni kun bara dhufe yoo inni kurtumii didaaga onnee takkaa yoo kenne waan guddaa ta'a walii galee jechuudha. Saniif wanni dursuu wal yaadachiisuudha. Baay'ee namallee komachuun barbaachisu. Oromoo maraa hin gahaa maraa Hinditti magaalaan abbaa manaa irraa bitamu jidduu kana akka malee oowwitee jirti. Waggoota 700 oliif biyya Hindii bulchiinsa Bihaaritti magaalaa Misirroo abbaa manaatiif ta'uu dubartoonni irraa bitatan qopheessitee turte. Waggaadhaan dhiironni kumaatamaan lakkaawwaman gara magaalaa bulchiinsa Bihaar keessatti argamu maduubaanii deemuudhaan muka piippaal jalatti walitti qabamanii hanga dubartiin haadha manaa isaanii taatuu isaan filattutti eegan. Tokkoon misirroota magaalarra jiranii gatiin isaanii muramuuf sadarkaa barnoota isaaniitii fi haala jireenya maatii isaaniirra dhaabbatanii gatiin isaanii kan murtaa'u Aljaziiraattu gabaase. Daa'imni Ameerikaa waggaa Kasih.